كانوا متولجنين ربي نبتو إدّا طربنا راتي يا ده ميلي لا تشوفه paralyzed تاني نجت سرنا نشيبو توما ميلي لا تشوفه paralyzed تاني نولا تكامو شيبو توما ولا تشيزه كعابة جيتشو ربي نبتو كاني شيسولي قلوا كوسي كاني ستر ركاني ترى دكارا ما إلي مني على لا لا وانتو كيوم كبلو نبي وانتو كبلو نانا Rabin Dubatu will candy car in Boket or Tunisia. Burrika is it aga? Yos Arani Galfata Yatarabo Pata. Yes, the chiefs in Shanara and Ugdu is a border rubbish. He comes with Gamotigar and Arashi as a judge. Viewers, the man of God has submitted her to the angels of healing working upon this mountain of mercy. She was not feeding food. Take a look to the screen again. Remain tuned, for you shall be witness to the mending, healing, and restoring power of God upon this healing mountain. She is rolling over the mountain. Rise up and walk. Go to the water of mercy and drink of it. Take a look, for you shall be witness again. Take a look, congregation is celebrating, for this is a miracle to her to stand. For the last 1 week she was unable to stand. برت گودت تنو ماشي باشر كفوري مانا باشنت كت كت مال تو سگه سر بگا فچنا چي تورا سبوكا تشوما هذا ورايساني أدالام تاي سامويلي في مجايساني بونتو أوسو قدينا واللقليتا مغالا قلتو قرارات كنفن Obboso Bokaan gargaarsa waaqayyo isaaniif taasise akkas jechuun dhugaaba'u. Mucaan anachana jirtu kun boontuun baay'ee dhukkubsatte. Torbee tokkoof waan isheen nyaattu tasumaa asfaa ofii didee ol ishee deebisa ture. An ofii kootii ogeessa fayyaa waanan ta'eef waan yaalamuu qabdu hundumaan ishee yaaleera. Garuu tasumaa fooyya'uu hin dandeenye. Garuu waan isheen fooyya'uu hin dandeenyeef hospitaala mandiittan geesse. Achittis ogeessonni fayyaa yaalanii garuu tasumaa fooyyee dhabnaan fudhadheen gara manaatti gale. Torbee kana guutummaasaa afaan ishee tasumaa hin dubbatu. Qaamni ishee hundumtuu laamsha'ee gargaarsa namaan malee homaa gochuu hin dandeessu. Ilkaan ishee wal ciniinee milikkitaan yookiin barreeffamaan malee tasumaa dubbachuu hin dandeessu. Nyaata immoo gonkumaa nyaachuu hin dandeessu. Yoo socho'uu yaaddes qaamni ishee guutummaan waan ishee roqomsiisuuf tasumaa socho'uu hin dandeessu. Haala ulfaataa fi baay'ee sodaachisaa kana keessa turte. Namoonni baay'een ishee dubbisuu dhufanii dhukkuba ishee kana gaafa argan waan jiraattu waan itti hin fakkaanneef sodaa hamaa fi yaaddoo guddaatu ture. Haaluma kanaan utuu waliin rakkannu baannee gargaarree gara waldaa kiristiyaanaa araara Waaqayyoo addunyaatti finne. Namni Waaqayyoo raajiin masaratti taayyees gaara araaraatti ol baatee akka tajaajilamtuu fi bishaan gaara araaraa akka dhugdu taasisan. Ergasii maaltu isaaniif ta'e? Dhuga baatii biroo illee ni qabu. Guutummaa isaa isaan dhugaa bahu afaanuma isaanii irraa dhageenya. Daawwadhaa. Barbaachii garaa koo ulfina kee arguudhaam yaabbaa. Na keessaa buufatu nan fedhe anoo nan hawwe duumessa sanaa.
yos arani galfada ya dokono pafada nanola ke sikosiada afuriko inada amas debu unkaba barbachi garako ulfina ke argodam ya ba il kanuma tolchinine rabin dubatu edda torbana rati nyata sinyane glukosi manda mili lachusuma paralyzed te no jet sir nan shegutu ma tolat mili lachutu paralyzed te no lata kamo shegutu ma lachis ka gabe jechut rabin dubatu dubatu ikandishe soli glukosi kane setra kani turen ntkara maide maniala lale wanto ko yun kabdu nime wanto ko kabdu nan sterken arabelachu arabin dubatu arabin dubatu il kan gar garim bokke tolchine ne raw gnya da chune ne burke si daga ha ha arabo ha viewers take a look to the screen this sister was suffering from this demonic sickness fidus which was medically hidden from doctors kabale nademtu memekaba ndemsisa bachu since the last 1 week she was unable to walk and unable to speak and her teeth were also joined together keep watching for you shall be witness to the healing and restoring power of God working upon this healing mountain take a look she is even vibrating ana una gamerar and the prophet is imparting this divine healing power on this mountain take ana una gamer and the prophet is saying let me take rest here he is imparting that divine healing power of God take a look for you shall be witness right there so you are watching to this miraculous program uga una matetola it's a very comfortable okay healing mountain of the Lord look at him adana fide rafis yes okay sabo demo bishana rarado de botte tikiltu kararado ste fagoda the prophet was suggesting her to come and lay upon this mountain after imparting the healing power of God bishankana banio igolichan by the power in the blood of the lamb I bless this water take a look to the screen again remain tuned how she has been suffering even to take steps being assisted by two people and she is wavering for she is unable to stand straight amami pakastati aboletigu bondok pidya sirna chips bishana rara adugdu isabo darabishi ayika mergamote gara rara shi atajajilan viewers the man of God has submitted her to the angels of healing working upon this mountain of mercy she was also mute unable to make sound for the last 1 week she was not feeding food using the glucose with which she is right now right here take a look to the screen again remain tuned for you shall be witness to the mending healing and restoring power of God upon this healing mountain and she is meeting the angels of healing the angels of mercy upon the mountain roll over kasana magangalat eti gangalat no drama nagar sise man roll over yeah take a look as man of God commanded her to roll over she is rolling over the mountain amma kaydemi bishana rara kedugi rise up and walk go to the water of mercy and drink of it take a look for you shall be witness again take a look congregation is celebrating for this is a miracle to her to stand and the Holy Spirit is to perfect her healing through this water upon his mountain keep watching yet she was not perfected now made the
Holy Spirit and the angels of healing upon the mountain again. Take a look again. Remain tuned to the screen, for you shall be witness again. Enkufte. Okay. Bishanu dechud. Kai dabalat berin. Kai bishan dabalat do. Please. The man of God suggested her to drink it again. Viewers, for the last 1 week, she was unable to stand. Inga mala manti damale makanke nyujadi gafat. Makanke nyuda. Makanke nyuda. To God be the glory again. To be to him be the honor. Ulfina filile jama goftada. Iyuda. Oruku danar kawle tibu suda. To everlasting. Magan kenyo. Take a look. Mboini. How her caregiver is celebrating. Bondu. Ani bili sabera jariyi. Ani bili sabera. Ani bili sabera. And she is talking. Walking. Waka waka tafi you for it to kandando. Can somebody praise God? Big right there. To him be the honor again. She's confessing. I am healed. Take a look. She's able to stand alone, even walking. God to God. Malikin. Boleti godi. Algo chundande. Quanto corga torbana rati avanse wallinde gulugosi tantesi millise bolla vaje chundando vanne gadi bamna arabise rutinu bajundando her sister ulfina gargarinje nego tada. For the last 1 week she was already mute, eating nothing. For her teeth were joined together. Malkedam anu abratti gudette tinu mashe bashar kafude mana la bashanat kot kot maltu sikesar be gafa chira chief bura kari yalla way fa yahu tuma kesar wana kadil allahit matamma millat. Okay, sadan sane wala tifedi be what she was saying. Thank you Holy Spirit. Kulla furwa kiyo galan misifatan. She was saying, waga waga tab galata fidu kandando. During I laid upon the mountain I was feeling unusual cold. Ihewelta yefatay nakerey kasakasenyna kambere tasabral banhir tanasana tafatos melam yisamal mesgana yezemana tarik tegalbtwalna yefatay mesgana yadanenye mesgana leketa Yesuse le fatani le Yesuse le xiavere ihewelta ye fatani nakrey kasakasenyna kambere tasabral bali tanasana tafatos melam yesamal mesgana yezemana tarik tegelbtwalna lefatanye alle ladanenye egetaye le yesose lefatanye ladanenye legetaye le yesose akamitin karatafna kakuba yegara kamna akamiti karatafra kakuba yegara kamna dirre kama nufe kama amakaru irrarafama dirre kama nufe kama amakaru irrarra akamiti karatafna kakuba yegana kamna akamiti karatafna kakuba yegana kamna dirre kama nufe kama amakaru irrarafama girengama nufegama amakaru irrarafama.
glory again. May said be his name. Fayyina she waldubatta malibsita. Baye kesiko nagamade maliba mucha gana iman hafude besherra hadan kabdu ture mucha tinno gutte makana gese amma baka satmat wam abdi gutane tiglebagana gambin karuwa qayyo baye nu garga ani ofon ko to gese bayalan glucosean maturakae hospitalati ka fangeso hospitali wanunduma lale cbc jelale wanundu frida de ani kun baka fura mara wante manabarcha to koyungesu nakam tematino aldar nya chudugu asaw atamti fayen unjiru wanto ko nya tembe tuchangu ne detorban rale avanjeidame kuya to ko wanto ko vani kamne se yu asini nin kasede rani na faditi chobsa tinne se de grgoti male wanto ko unjiru amma mo male rate karte bewas unka bane fadde wa kayo baye wa ulfina jaba gofta da fida her care giver was testify for the last 1 week she was unable to feed even atamti sigar gara turan a drop of liquid. She was unable to feed even a drop of liquid, and we were feeding her through the whole of her teeth because she was unable to chew it. Yorere kubaturati arabiko wali da mate fi wali nenya da de gara ko ti adu si akati adun kabu de yoru anya tane da lagaru afi ko ti nya bushan si ene wedde yorori asin karal kan ko ti ne ko sayumma fa yorere dangala mago jiju fi sal da duga indi safan kororan gala baka akasati nya dare fan ye indi de baka mabo dana ke sabe akawan garan ko barba ne ti ye de indi de baka amma ro gara ra ra jifte maltu ke sadar wa baka bushani wa baka di dalla wa ide mata ka se ba mi dade ra ke sadar gale ani kamera she was fina guda goftada during I was ani kamera suffering from the pain I was ulfina gargarin chinne a drop of cheese was difficult for me to fit on mutan kuni arran torban sadam kanabete bakanya terganya te garu torban rati jalkabemo kesaba ature torban lama wan senya tuba ature torban rati jalkabe garu rawote mal kanil kaniku walchini nebule wan to ko wangon walla lakasen indune bichara avitu akkasen indune glucose irakeenya bakka hospitali simo wan to ko gabdi gise kulkullu dairan wangon walla le waqa yorkai kijran nevinne baaye nabdi gutato man namni gadda boy chabarakeenya ratte gaara bale jirenya nabbi gammat she was saying we were gammachu guddandu tidaga ma jerani dubachu dadabani ilille galata ulfina gofta daf dabada sustaining her life just through this glucose from the last week but thank the you. Holy Spirit cafe daga menal latafe eshe rajitu kafala di wara cafe da norata fix it her issue and the prophet is inviting her to go to the cafeteria of the church to feed. Hallelujah. Praise the Lord. Wada kunyane dabar sitenalanim duati orcha lubuko garan ko gamade rasiti wada kunyane dabar sitenalane duati orcha lubuko garan ko gamade rasiti wada kunyane dabar sitenalane duati orcha lubuko garan ko gamade rasiti garan ko gamade rasiti kadannan kun robi den gadda ture gafu masana rakkin ni shedume gafu masana furman ni argame fi harradu gabati daf nu giddu jirti me gofta daf galata jaba kana chala tiyu kandandau kana chala ti gofta sajaba sajrata daf
مكان كي ساني نودا إسان سنچنا دابتان كون مكان ساني نودا مال كي ساني أكسم مبي يسار رارفتاني غوچا واق أيو سنيف غوريلت فاتي روغابا مكان كو سبوكا تشومان جداما كاني نرادو في غورين واللغلتا أنا كلتوكارا غند دووالا مادا شين چنكو دابت كوني عدا وراكو علمساي ساموال جدامتي إشين اتان تمو چاوما كوينيا دا شين مو بون تو أبسو جدامتي كاني نوغابا بانو وايام مچاكناتي Mucaan kun torban tokkoof nyaatiitu keessan taa'in asii ol deebisaa ture. Gaafa asii ol deebisu marfeen kenna an ofii koof ogeessa fayyaadha waan ta'eef marfee kenneefi didee isa booddee gulukoosii mormatti qaxxaleefi gulukoosii irraan kaa'ee waan tokko achiin dhufeetu didee wanti isheen gadi fuutu oluma deebi'aa uma nyaatti uma deebi'aa waan torban tokko guutuu akkasitti taa'een gara hospitaala mandiitti geesse. Bajaajiidhaan fuudhee garaan hospitaala mandiitti geessu hospitaalli mandii qorannoo hundumaa godhaniifi CBC ishee hojjetame BF ishee hojjetameefi RBS ishee hojjetameefi negatiivii dhadhame hundumtu isaa gaafa negatiivii badhanii bakka mucaan kun asuma ciistee guyyaa shaniifi marfee ilaalamtu siftiraakzoonii fudhachuu qabdi guyyaa shanii fedhanii lakkisaa mucaa kanarra guyyaa shaniifanii irra kaa'een fidee dhufe marfee isin irra naa keessan kun anaaf faayidaa hin qabu waan ta'eef mucaa fudhadhee hin galan jedheeni gara manaatti hin fudhadhee deebi'e. Gaafan gara manaatti fudhadhee deebi'eedhu mucaan akkuma sanaadha karaan cufaa ture dafnoosaa gaafa karaan banamu fudhadheen iddoo kana dhufe gaafa iddoo kana dhufnu gastaawusii galuudhaaf hin fidee dhufe gaafa gastaawusii galuuf of hin dandeessu miilli lachuu paralaayiziidha afaan hidhamaadha ilkaan ol ciniinaadha kanarraan kan ka'u as galuu hin dandeessu bakkee tursiiti toora kadhannaa irraa siif agaltu jedhanii gaafa kana fudhadheen bakkee mucaa riyaakootu jira mucaa riyaakoo bira geessine. Yoo baanne malee socho'uu hin dandeessu gulukoosii harkarra kaa'an jira nyaata nyaachaan jirtu siniin jedheera isa booddee gaafa mana mucaa gwaddanyaa kootitti geessine isa bira keenye gaafa roobii ganama barii finnee dhufnu ala teenye akka irraa taraan baay'eedhaan galanii raajiin dhumarratti hundumaaf godhatanii dhumarrattitu ofii isaanii gaara sanarra ol ba'anii maal taate mucaan kun jedhan dhufanii duras na bira ga'anii mucaan kun maal taateetti jennaan arrabi dubbachaa hin jiru ilkaan immoo iddoo ol ciniine torban tokkoodha kanaaf hin fidee dhufeen jedheen amma dubbachuu hin dandeessu jedhan dubbachuu hin dandeessu jedheen miilloon naan deemuu hin dandeessu jedhe isa booddee ofii isaanii ol ba'anii gaara sanarra turanii ishees qabaatii ol baasaa iddoo sanatti jedhan gaara raaraa sanatti gaafa geessanii achirra ciibsaadhaan iddoo ofii ciisanii kaan sanarra gaafa ciistu isa booda. Kaasaati bishaan araaraa dhuddoodhan gaafa iddoo bishaan araaraa sana geessu buufadhu dhugeedhan gaafa buddustee afaanni gargar hin jedhu ilkaanni gargar hin ba'u arrabi hin dubbatu miilli lamaan ijaajjuu hin dandeessu ture saddoo araaraa kaate miilli ishee jabaate sallafaa kaate takkaama ta'ee beekadhee hin beeku miilli sila akka bu'annoo hin raafamu kaatee malafaa ol kaatee dhattee bishaan sana gaafa afaan hin qabdu dhuddumaan kuftee jechaadha akkuma amma argaa turtan. Gaafa duddaan kuftu ammas deebisaa lammata duddoodhan gaafa lammata duddee kaatee dhuddu eehu maqaan kennaan boontuudha eehu maqaan kennaan boontuudha isa booddee an ofii wallaalee iyya jalqabne isa waaqayyoon akkasitti nu gargaare kan hundi keessa lafa ol kaati waaqayyoon al tokko nu galateeffadha. Waaqayyoo sina eebbisee eebbifamaa noora. Tolee ergasii booddee ilaaltanii yeroo sanaa kaastee nagaa isheeti guyyaa tokko iyyuu rakkina irratti hin argine jechuudha. Wanti tokko isa booddee raajiin asuma tutturanii nyaata nyaattee hin beektu torban tokkoodha geessaa gastaawusitti anatu kanfalaa nyaata nyaachisaa jiran hin geessine nama torban tokko nyaata nyaattee hin beeknu garaachisaa biddeen hin barre afadhattu inuma nyaattee wanti tokko nagaadha. Nagaa guddaa tokkotu nuu ta'e fayyinni ishee dhibbaa dhibba nagaa taate edda galtee hojii hojjechuutti kaate guyyaa tokko iyyuu mataa na dhukkubee hojii garaachaa na dhukkubee amma kana turee garaachi koo na dhukkubee ran jenna isheen nagaadha. Gooftaadhaaf galanni jabaan hin taa ammallee galata jabaa gooftaadhaaf. Meegaa tolee isinis maqaa keessan irraa kaatii rakkina yeroo sana turetti uffaadhu dubbadhaa. Maqaan koo barsiistuu Alamsaa Saamu'eeliin jedhama mucaan kuni. Akkuma inni jalqaba dubbatee baay'ee dhukkubsachaa turte torban lama jechuudha kan isheen torban tokkoof nyaata dhorke tasuma nyaata dhorke torban itti aanummoo keessaa ba'a torbani sadaffaa ammaa haramni isee ittiin hidhamu immoo halkan abjuun argee abjuu kootiin dubartiin tokko carqii gurraachaanii afaan koo hiitettee barreessitee nutti himte gaafa lafaa kaatu haramni isheen dubbatu sana booddee wanta kana barreessitee nutti laatte iskiriptoodha. Achii booda mucaan kun erga ilkaanni ishee ol ciniinee waan tokko nyaachuu hin dandeessu dubbachuu hin dandeessu lafa seen ciistu harka qabne
harka nutti qabdi gaafa lafaa ol jechuu kaatu harka qabne ol kaafnaa yoo fincaan naquu barbaadde shinta beetee erga torban sadiitiin nannee nyaattu waan ta'eefi fincaan gaafa geessuu kaanuu qabnee walii qabneetu geessinaa walii qabnee siree irratti deebisnaa wayyaa nu tuttuwwisaa amma paantii isheetitti nu tuttuwwisaa gala gaggashinee sayyuu maaliif kunii gadi du'aadha waan ta'eef kanaaf siqaa amma kana arginee waaqayyo gaara kanarratti dheengaddaa waan dinqii waan humna namaati olii waan jecha keenyaan ibsinee fixuu hin dandeenye jechoota isaa of irkaa hin qabnu waan waaqayyo lafa kanatti nu godhe kunutu waaqayyo nurraa hin kaafne ta'e ba'aa guddaadha rakkina guddaadha waaqayyo akka kanatti maatiitti muun sodaannee bakka mucaan kun nurkatti duutennee sodaa guddaa namoonni hundumtuu akka waan isheen duutuutti abdii kutataniitu dubbisanii deemu mana keenyaa waaqayyo akka kanatti sabaa hamma naga'u nurraa kaase waaqayyoon guddisaa. Guddisaati waaqayyo waan guddaa nuu godhe kanaan ba'eedhuma miti guddisaa waaqayyoon nuu galateeffadhaan jedha sabanan. Galanni guddaan ammallee waaqayyoof hin ta'a harka keessan walitti buusaati. Egaa isaan rakkinatti keessa turteef akkasuma immoo fayyina waaqayyoo siif godheedha kan isaan dubbachaa turani waan isaan hin dubbanne waan dubbattu mi'a atileeti fiiti dubbadhu. Ani wanti dubbadhu. Yeroo baay'ee na dhukkubaa ture sanatti baay'ee na dhukkubaa ture erga nas dhufee kaasee bakka raajiin sasaana achirra ciisee danii ciisee ka'ee bishaan dhugee bakka nan fayyee nagaa guddaan argadhee sana dhaqee biddeen kaaffeedhaan yaadhellee waan tokko dhukkubbiin tokko linatti nagaa'amne nagaa guddaan argadhee kanaaf waaqayyo naa galateeffadha. Tole egaa yeroo sana akka amma iskiriinii irraa si ilaalaa turretti ati deemuu hin dandeessu namatu qabee si deemsisaa ture mana isaanii ta'anii TV araaraa ilaalaa kan jiran akkasuma immoo as kan jiran hundumti isaanii fayyuu kee mirkaneeffataniif jecha asirra waliif gad adeemi waan yeroo sana gochuu hin dandeenye godhii nutti argisiisi. Kaleessaa nama lamatu qabee deemsisaa ture hamma garuu gooftaan keenya of dandeessee of isheetiin deemaa jirti galata guddaa gooftaadhaaf galanni jabaan yesuusiif hin ta'a. Gabaatiin keenya inni lammaffaa baay'ee yeroodhaaf jenneen gabaabsinaa waggaa kanaa jechuudha muddee gaafa afuriin lafa kana dhufee isa dura baay'ee na dhukkubee ture guutummaa nanna kootii kana na dhidhiitese miillaa ka'ee caammaan natti ta'uu hin danda'u gaafa gara iddoo kanaa na fidanillee wanti ittiin na fuudhanii deema waan hin jirreef kitoo bal'aa isaa suuqii irraa barbaadanii bitanii ittiin na fidanii dhufanii namni koo baay'ee dhiitaadha garaan koo achi gaa garaan kun na dhukkuba waan ta'eef daa'imni kunillee yoo isaan kufanii bo'an ofitti buusuu hin danda'u achuma dhaabadheen gadda malee ijoollee kan ofitti butuu hin danda'u baay'ee na dhukkuba. Mana qorichaa dooktarii dhuunfaa bukkee gaafa deemu guyyaa shaniif qoricha naa kenneetu. Kuni guyyaa shaniif ilaalla waan ta'eef hamma guyyaa shaniitti qoricha kanaa liqimsu todhee naa kenne isa booda qoricha kana gaafa liqimsu natti hammaataa deema malee wanti tokko wanti fooyya'u hin jiru hafuura baafachuu hin danda'u somba koorra na waraanaa haasaa namatti haasa'uu hin danda'u hafuurri koo gargar citaa bifti koo kun jijjiirameera isa booda gaafa afurii guyyaan saadafinoodhaa sin galee gastaa hosii dhufee qabadhee seene guyyaan gaafa sanaa as seenee ka'ee dhiiti sun narraa. Gadi bu'aa narraa xinnaataa deemee isa booda roobii iddoo kanatti iddoo warri iddoo kana dhufee qabadheen taa'ee iddoo kanatti hafuura hamaatu narraa iyyee ba'ee isa booda kamisa ganama gaafan ba'u dhiiti tokko miila koorra iddoo tokkorra hin jiru gaafa naddanaa ba'ee konkolaataa qabadhu jalqabee dhangala'aa gurraachatu amma torban sadiitti na keessaa dhangala'e garaa koo kana keessaa. Karaa fincaanii koo dhangala'ee erga inni dhangala'ee booddee bineensa eegee qabu baalleensaa kun fincaanii wajjin caccabeena keessaa ba'aa ture isa booda bineensi kun fincaan gaafa naqu mana fincaanii kan mana keessaarran taa'ee isa booddee bineensi kun akka kanatti na keessaa ba'e. Mee gara iskiriinii ilaalaa waan keessaa ba'e footoo kaasanii fidanii dhufaniiru waan ta'eef. Isa fayyaa ishee nyaachaa ture isa nagaa ishee nyaachaa ture gooftaan keessaa ajjeese gooftaadhaaf iyyuu kan danda'u galata guddaa gooftaadhaaf ulfina jabaa gooftaadhaaf.
guyagaaf sanaati kee guyagaaf bineensi kun erga na keessaa bahe erga iddoo kanaa galee nagaa guddaan qaba. Erga gaafa bineensi kun na keessaa baheeti immoo waan tokko dhukkuba tokkoon qabu rakkinan qabu yeroo sana bishaanin dhugu biddeenin nyaadhu qodaa bishaanii yoon xarabeezaa irratti arge akkasittiin ija koo qabadhee dhokadhaa bishaanina nu baasuu minaanin nyaadhu erga gaafa sanaati erga waaqayyo bineensa hamaa kana narraa ajjeese garuu an nagaa koota ergasii dhukkubsadhees hin beeku sabana na guddisaa waaqayyoon isa dhoksaatti na nyaatee na ajjeesuuf ture sanarraa ajjeese waaqayyoon naa galateeffadha. Waaqayyoo sina eebbisu akka fayyitanitti hafaa Noora. አቶ ሰቦቃ ተሾመና ባለቤታቸው መምህርት ዓለም ፀሐይ ሳሙኤል እንዲሁም ልጃቸው ወጣት ቦንቱ ኦብሳ የመጡት ከምራብ ወለጋ ከቅልጡ ካራ ከተማ ሲሆን ወጣት ቦንቱ ኦብሳ በመጀመሪያ ምግብ መብላት እንዳቃታትና ቤት ውስጥ በግሊኮስ ሲረዷት እንደነበረ ይናገራሉ። ከዚያም በኋላ ወደ መንዲ ሆስፒታልም ቢወስዷትም እዛም ተመርምራ ምንም በሽታ እንደሌለባት ግን እንዲው ለማስተጋገሻ ያህል ያስተኝተን እንያታሉ። እነሱም ምንም ቤት ውስጥ ስረዳት ነበር ስለዚህ ወደ ቤት እንመ ለስብለው ወደ ቤት ተመለሱ። በግሊኮስ 8 ቀን ከቆየች በኋላ ወደ አራራዋ ቀዩ ቤተ ክርስቲያን ይዘዋት መጡ። በሚመጡበት ሰዓትም ጥርሷ ነክሳ ምንም ነገር አይላቀቅም ነበር። እግሯ መራመድ አይችልም። ለሁለት ሰው አስደግፈዋት ይዘዋት መጡ። ከዚያም በኋላም ወደዚህ ግቢ ውስጥ ከገባች በኋላ ትንሽ ራሷን መቻል ጀመረች። ከዚያን የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ በጸሎት መስመር ላይ አዩዋት። ምን ሆና ነው ሲሉ እንዲነው ብለው ችግራቸውን ተናገሩ። መናገር እንደ ማትችልና መሄድ እንደማትችል አቶ ሰቦቀተሾመ ተናገሩ። የእግዚአብሔር ሰው ወደ አራራ ተራራ ላይ ወጥተው ተኝተው ከጸለዩ በኋላ ወደዚህ አምጧትና አስተኛት አሉ። ቦንቱንም ወደ ላይ አውጥተው ተራራ ላይ አስተኛት። እዛ ላይ ተንከባለለች ያራራ ውሃንም ጠጣች። ከዚያም በኋላ ስሟን ስትጠየቅ ከስምንት ቀን በኋላ ስሜ ቦንቱ ነው ብላ ተናገረች። ይሄንም ተናግረው እግዚአብሔርን አመስግነዋል። እንዲሁም ባለቤታቸው መምህርት ታለም ፀሐይም እንደዚህ ብለው ተናግረዋል። በሰዓቱ በጣም ብዙ ስቃይ ውስጥ ነበርን። ለስምንት ቀን በጣም ከፍተኛ ስቃይ ውስጥ ነበርን። እዚ መተን ከተጸለየላት በኋላ ሰላም ሆነች ብለው እግዚአብሔርን አመስግነዋል። እንዲሁም ወጣት ቦንቱ ወደ ተራራ ወጣ። ውሃውን ስጠጣ አራራ ተራራ ላይ ስተኛ ቅዝቃዜ ነገር እንደተሰማትና ነፃ እንደሆነች ተናግረው እዚው ቤተክርስቲያን ውስጥ ባለ ካፍቴሪያም ከስምንት ቀን በኋላ ምግብ እንደበላች ተናግረው እግዚአብሔርን አመስግነዋል። በተጨማሪም መምህርት ዓለም ፀሐይ በ2014 በጣም ታመሜ ሰውነት ሁሉ አባብጦ ኩላሊት በሽታ እንዳለብኝ ተነገረኝ። እኔም ወደ ራራዋ ቀዩ ቤተክርስቲያን መጣሁኝ። እዚ ግቢ ውስጥ ስመጣ ጫማ ማረግ አልችልም፣ ሰውነቴ በሙሉ አባብጧል። ከዛን ግቢ ውስጥ ከገባው በኋላ ራሴን መቻል ጀመርኩኝ። እዚ ከገባውበት ቀን ጀምሮ ፈውስ ቀን በቀን እየሆነልኝ ነበረ። ሮብ ቀን ነብይ መሰረታ እየጸለዩልኝ ከጸለዩልኝ በኋላ ሐሙስ ጧት ወደ ቤቴ ሲሄድ የሆነ ጥቁር ፈሳሽ ከውስጤ ይፈስ ነበር። እቤቴ ስደርስ ግን ያ ፈሳሽ ሽንት ቤት ላይ የሆነ አሁን ያያችሁት አውሬ መሰል ነገር ከውስጤ ወጣ። ከዚያን ቀን ጀምሮ እኔ ደህና ነኝ ብለው እግዚአብሔር በቤታቸው ያደረገውን ድንቅና ተአምር በመናገር እግዚአብሔርን አመስግነዋል። እኛም እግዚአብሔርን እናመሰግናለን።